Islamummaa faaya ifaan qabnee jalina qulqulluu dogoraan qabne faaya caaloo arganne badhaasaa dandami laagine yobboola mi'aasaa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Annan kafa ubar. Osona kafa es. Sirba kiyyasan sirbe. Ada ilmantiya mana nambasi ni aga yersan sirbe. Jalatami sirba san. Rabbi ke sodadu yeleni. Durano wabe katare san. Mangudo durani. Amma wasin jaru kaldi di siti me wan kamadi tina manuwe nuerga sila biye jirafune akati wajile ta azurren beta. Na maltu nagere wan fuda keti. Maltu singai wale fume wa dafude. Wa dafude na mariyate futere. Ma se lo ise fudere. Ma mudi kawato madarat. Così motoroti ma mudi kawatta. Mudana nama dibbafi wai islala amma kuno kuma la masibuti. Baro fi ana fi masibu se fi masida ngise garibar na diba. Sila na mariyate fute wani tinjira jibato kabane malgo chufute. Afsi wa bename. Ani mana kafa ama alhamdulillah Rabbil Alamin. Annan enyunna tigit. Sauyo amma nurrain buta mon buta Mana ya gatila doa ne rafu warba mana jeydayu. Ara sitti nargine orri mo tara malta. Sauyo amma nurra buy kanun je ini tisi haje ku. Jaarsi dhuma keessana qorqorroo dhuma akka keetti haammadhuuti ciisi rabbi walirra isin kaa'e bu'i. Warri moodee tara of kabaja. Warri moodee tara nan jeeqina ndeebisina shi ol ndeebisina baalla. Tuu jechuun amma kaa maaliif jettan? Deebisi lubbuu itti zamuun moodee tara kiyya ara dhiisa. Ini mana kamu berbada, jima ini nak kamu berbada. Orang motu malih tadi tadi, udah terai timah sama rumah kan ketiari dan tergata. Wallahi hani zamu fi makin makush wallahi silaman ramode taranin fudda rabbal kaaba. Babi menjadi makushi nuwa kama kasih makushi ini. Ati amma manna rabar badde sauyo. Si berbada. Ada ilman tiya berkiti. Si berbada kama enu berbada. Maalif na barbaadde habibi an kan namaati an kana boodani fatoma walirra an qabnu barra an ka ijoolleeti yaani mafaalaa kan dura fa Hussein tazaini mali an keetii miti ati khalaas kiyyaaf kee dhumatee jira bar dhimmi. Tajaraa tanaan ati tii mamaara tokkoodha. Eenyuun natti geessa. Sauyo amma nurra hin buutamuun buutan. Mana ya gatila doa ne rafu berbada mana jeydayu. Ara sitti nargine orri moodee tara maal taatan. Sauyo amma nurra bu'i kanun jeeqini tisi hajeequ. This is
kana boodaan ifatumaa walirraan qabnu barraan ka ijoollee xiyyaati. Mafaalaa Tambura Hussein Tazeini malee ankeetii miti ati kalaas kiyyaaf kee dhumatee jira bar dhimmi. Tajaajila tanaan ati mamaa rabbi boore. Kasi amaan nan jejjeekin illee natti illee ergaan oolanii sa'aatii kana rafuu barbaada. Ara sauyyoo situ na barbaadee mana kiyya dhufe na fakkaatee bar buus moodee tara isinirraa fuudhaan wallaahi billaa isinirraa fuudhaan harki keessan waa hin qabin natti ol hin seensisina. Natti ergite naan jedhaa kun nama itti ergu dhabeen sitti ergaan. Ati amma maanna. Inshaallah laali qilleensi nuusi fidaa bar. Kanaafuu ilmaan nan gaafate. Maa mubbizirree qilleensa taatee kan dhufu. Namni tokko khayrii gochuun na dhabu bara bibi. Inni akkasii amma ati waan sin jedhu miidiyaan kunillee waa agarsa. Nutamma waan haasofne keessumaan haasofne akkuma duraan naannaasoitu sani naannaasee wayita sirra baate immoo akkuma feete haasee sii galee. Wallaahi billaahi warabbi ilmoo kiyyaaniifati keessaa mooma tokko haasofne hin beeynu amma ji'a shaniif deemu. Mooma takka olii bilbilee hin beeynu hin sobin kijiba. Kijibaan fedhu. Habibi ana waasuma kiyya naa wayya. Keessaan haasofne maal haasofne keessaan. Mudiin qabatiniiti. Jaartiin awwalaa jaartiin hangafaa tun haadhalleedha obboleettii dhallee waa hunda ardaa dhallee gosa balbala sii galee isimatu namatti fuudha. Sargi akkamitti dhoofadhee fuudhaan yoo ati namaaf akkana jettee namarratti dhugaan baasuufi. Moo sittiin qaluudha moo dho'isaa siin kennuudha. Maal natti himtee fuute? Sargii maal gochuu dhufare? Maaliif hin dhufne reemaa miizee iyyuu hin taata yoo barbaadde. Jaala si godhuuf ammootu iyyuu hin taloo eegaree jaartiin nurraa marti nyaachiftee jeetu. Bara nama akkasiitii miti. Maaliif marti nyaachisee ajjeessa si jaallatee fuute isima waliin jiraatta malee. Sillee si nagaa rakkoon qabu godhe sitti hin dhagaame ati borotee kana kana. Kasii? Kamina ergaa wallahi dhuga mamaa kun hin beektoota. Yoo akkanan na laaltu xuwwee marqa itti marqanna seete ani ilmoo namaati bar. Na xuwwee marqa itti marqanii fi kun gara maali gurraattiidha xuwwee fi nama maaltu walitti fidee walumayyuu mammaa qaqqabeeti. Yoo akkanan na laaltu bakka feete deemtee lakkooytee dhuftee natti deebitu hanka taa'ee si eegu inshaallah khair habibi haati dhiiraa kabajaa qabdi bar. Maata ittiin ayii daree boratii maan keetuma maan bakka fedhe yoo jiran akkami akkana jettame. Mee jaartiin ofii warqiin tun akkamitti akkana. Kiyyaadha ani keetiidha. Innaa ka'een nuti. Kana booda abjuudhaan kee ta'a dur ture amma ammaa kalaas bar geeffatte atillee. Fuutee fi namni tokko iddoo fuudha bar dhumatee fi bar. Isima qabdu san rabbiin sitti haa urgeessu. Isima hojii rabbiin jireenya gaarii si haa ilmoo harkadhu. Isimarraa ilmoo harkadhu hin jedhe isimarraa ilmoo harkadhu ilmoo tata jalqabaa caaltu rabbiin siif haa kennu isima waliin isima sossobadhuutii waliin jiraadhu. Ilmoo fi jaartiin illee taawwalaa tajaajilu jirtu barsaanumatti bareedaa garuu. Haa ta'uuti shari'ama kanattu haga sagalee itti fuudhaan nuun jedhe afur irraa sagalee nuu baannu jedhemu. Sumbar nama qabeenya qabu nama tokko horachuu danda'e lama horata. Bar namni tokko iyyuu horachuu hin dandeenye akkamiin lama horata sila. Fayyaa qabaa. Maallaqaa miti wanni qabeenya jaallu maal qabaan isuma qaba. Kadiiroo. Ol jedhi kan maa ija keessa na laaluun sitti ulfaata kanatti. Waa saalfadhaa bar. Kana burtukaana citte dammoo hagaa wanni jette kana sama beekama maal argatte? Haadha dhiiraati ka. Maa haadha durbaati wayi siin jedheen.
Abbaa dhiiraa ta'uu anallee na beektaa fi Kerno. akkasii boorati ati maraafiyyuu jechuun abbaan takka abbama takka hin dhageenye ati rakkoon qabu ana yoo barbaade naallee jeesi jedhe ka kiyyaaf kan keetii qallaaliidha. Laasaa ulij bootaatti ci. Nara nanash. Aame waliin nu adeebisu. Isiin aamin hin jettu an aamin haa jedhu kaa. Mee waan sannaa arge waan harka godhattu kana. Maetta maal jette? Waan harka godhattu kana na argeedha. Morma Harka didadha. godhattu. Kamila godhattu jedhaaree kam harka godhattu jedhaadhamu. Kam Kamila godhadhe? Harkumaa miikaala irraa qabdu sun. Maa inni reewwanni godhadheeru? Alaabaa masan jedhaa harka biliseeman. Xamasii jalaa sun siif haa kennitu maaliif sii kenna? Maa isin lamaanuu barra rabbitti obboleeyyan isin godhe amma naan qabaa qabuu qabdu hin jedhutti. Hantuunni boolla lamaa kanuma. Akkasii si hanka baakkamna? Naa nyaadhu naa dhugi naa ciisi jettanii jechuun narra deemuu qabdan. Gaafa taraan si geettee mana kan kee dhufu jechuun hoolaa faana qaltee waan akkasii beekamaatu. Inni akkasii boorate maraafuu ati nagaa qabda akka biraa. Alhamdulillah. Fayyaa ta'e haganuma seesnaan na hireeti. Siisi tanka baakkamna anaaf ilmaan kiyya eenyutti tanka baakkabare? Walumaan an qaba qabna sirra kun qabu rabbi jiraame maraafu. Sila waan sin jedhu sargii maan dhufirreeti. Sargi nu yaamne kaa dhoskitee fuute osoo nu himtee fuute silaayama dhufna. Kannaati jedhee mudiin qabatiniiti. Jaartiin awwalaa jaartiin hangafaa tun haadhalleedha obboleettii dhallee waa hunda abbaa dhallee gosa balbala siigalee isimatu namatti fuudha. Sargi akkamitti dhoofadhee fuudhaan yoo ati namaaf akkana jettee namarratti dhugaan baasuufi. Moo sittiin qaluudha moo dho'isaa siin kennuudha.